Ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jecha egaa faranjuu Buruukii akkasumallee hiyyuu jedhanii dhufaniitu jiru. Innis Ruutaa fi Abrahaam kan ilaallatudha jechuudha. Wanti kun immoo jaarsummaan qabatameetu jira jedhanii jiru. Abrahaam akka inni deemuufillee anallee dubbachaan ture dirqama deemuu qaba jedhe jechuudha. Faranjuuni sana booddee immoo yaadni koo sirrii miti jedhee itti yaadeetu jira yoo jedhullee dubbatee jira jechuudha. Anallee akka kootti deemuu qaba jechuudha. Sababni isaayyuu jaarsolii faana deema. Qaddeedhee mitis immoo kan gara mana warraa amaachisaati adeemuu jalqaba maatii isaa wajjin abbaa isaa faana wal argee haala jiru hundumaa erga haasa'ee malee calli jedheetoo miti jechuudha. Kana dura dhaqee waan hin beekneef jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa Buruukeenis deemuu hin qabu. Ani haasofsiiseenii lakkii hin deemu asuman taa'aa asuman wayyaa hin deemu jedhee deemuun dirqama natti fakkaatee jedhe innis jechuudha. Isa kanaaf immoo namni isaan ababbalee isa fuudhee deemu yoo jiraate ta'e Buruukeedha. Buruukeen gaafa inni biyya Itoophiyaa gadi dhiisee godaanee lafa inni godaaneeyyuu fidee kan dhufe isadha waan ta'eef inni dandeettii sosobanii nama amansiisuu wanta qabuufi kanaafiyyuu isadhaanii akka inni amansiisuuf hin gaafanna. Biraankii kaleessaa hojjetamee irrattis immoo Abrahaam inni fakkeessaa inni odeessaa akkasuma wanta keessa isaa jiru kan inni haasa'ee biraankii jedhamu hin qabu tureeyyuu jedheetoo jira jechuudha. Namni baay'een jechuudha jalqaba irratti Abrahaamitti gammadee dhuma gubbaatti kan inni itti gaddee jechuudha. Biraankiidha jechuun hin qabu ture jechuudha. Egaa haa ta'uyyuu maleedhaayi isa kana akka amansiisu nu'idhaanii nu didee haasofsiisuu yaallirraa kallattiilee garaagaraadhaanii wajjiniin dadhabneerraa biiniidhaan immoo guddisneetoo galateeffannaa jaarsolii walitti qabuu isaatii fi hubannaa isaaf kennee fi hojii gaariitu hojjetamaa jira. Gaalli dhaloota kanaa immoo diigamuu hin qabu. Abrahaam uma gammadee jiraachaa hin jiru yoo jedhullee dubbatee jira jechuudha. Sana irratti egaa Buruukeen dhufee maalidhaa mudditanii na waamtanii ganamarraa kaatanii fuulli keessan immoo gaarii miti maaltu ta'e jennaanii egaa haalota amma jiraachaa jiru ni beektaa. Waa'ee Ruutaa fi Abrahaam baay'ee haala ammatiin walirraa faffagaachaadha kan isaan adeemaa jiranii. Abrahaamidhaan nuuf amansiisii gara warra amaachisaati akka adeemu jennaanii. Ana kana dura gaafa inni biyyaa bahee anatu gaasheenii baay'ee sitti gaddeera nagaatti osoo hin jedhiin biraa baate jedhee sossobee ani fidee ergasii situu kana hundumarraa nagahee haalonni naaf toora qabatu tureeyyuu naan jedhee natti qabamee jira. Kaameeraa duubatti wanta baay'eetu ta'amaa ture walitti buunee turre. Ammas immoo yoo dhaqee wanti tokko mijachuu fi baatee akkamtu ta'a yoo jedhullee dubbatee jira jechuudha. Hin beekna akkati isaaf waan baay'ee taatee shogguxii morma keetti hanga dhaamutti dirasii innaa daa'ima sise'anii wanta baay'ee jedhan jechuudha. Egaa shogguxii eenyudha yoo jettaniitu ta'ee buchee yeroo darbee kutaa manyitaa beetii jechuudha. Mee namni tokko gaafa mana hoteela jiraatu dhufatee miti kan bulu yookiin immoo kan taa'u jechuudha. Innaa kana walii galanii akkas goonaa akkana goonaadhanii jedhame kan isaan diraamaan irratti hojjetan jechuudha. Akkatti isaan fakkeessuu danda'anii giruubiin isaanii hundi fakkeessitoota duwwaa jechuudha. Faranjuun kunillee jechuudha sossobamee ababbalamee kinoo isaan bira jechuudha.
fakkeessaa jirtan ani kaleessa saamti moorattu jechaa turan ani fakkeessuu hin danda'u ruutta maalinuu hin geeddaru ruuttaan dubartiin hin geeddaramtu haalaan hin geeddaramtu jedhe isa kana eeyye haa ta'uyyuu malee eegaayi baasii gatii baasuun malu baasii riyaaf waan baay'ee ta'u har'a wal loluu dandeessu har'a walitti bu'uu dandeessu yoo milkaa'ullee dhabeera ta'e hin milkaa jedhee jechuudha iyyuuni akkasumas immoo wanti nama gochaa jiru Abrahaam gammachiisaa wanta jiru itti hin fakkaatiin gammadaa hin jiru fakkeesseetidha yeroo darbee gaafa lidati isaati baay'ee boo'ee imimmaan keessaa dhonkor jechaa tureeyyuu kanaafiyyuu gammachuun jiraachaa hin jiru Hermeellaa faana yoo jedhullee dubbateetu jira jechuudha egaa asirratti jechuudha iyyuun kun jechuudha hin barbaadu jechuudha waa'ee Hermeellaa akka kaasanii akkasumallee Hermeellaanii Abrahaam irraa akka gargar baatu jechuudha Hermeellaan Abrahaam faana jiraatte ruuttaan gara Abrahaamitti akka ishiin deebitu kan inni barbaadu yeroo baay'ee jechuudha akkasitti immoo hin ta'u ruuttaani sakkasii isa waliin burca waliin dhahan kana hin barbaadu jechuudha eeshi baqa haa ta'u rakkoon tokkollee hin jiru inni tolee jedheera taanaani hanna naasofsiisaa jedhee jechuudha amma kuni oma rakkoo tokkoyyuu hin qabu jaarsoliin maal jedhan yoo Abrahaamii as buttaajiraa dhufuu baateera ta'e Finfinnee deemneetu isaan inaasofsiifnaa jennaani biiniin anatu fixaa ani bilbilee Abrahaamin naasofsiisaa Abrahaam baay'ee siniin kabaja hin dhufaa jedhee dubbateetu jira Abrahaam sila hamaneefi malee akka inni buttaajiraa dhaqu akka inni abbootii amanu yookiin immoo kabajuu sila beekuuf kana jalqabe malee osoo hin beekne ta'e hin jalqabu ture jechuudha kanaafiyyuu isumatu fixa sinoo keessaan dhabamnu qooda keessaa qabaanna jettanii jechuudha gaa'ii yeroo darbe immoo nuti in araarsina jennee nuti hiriyootadha goddanyootadha akka jaarsolitti osoo hin taane akka hiriyootatti kanii waan baay'ee gochaa turre hin taane ture amma jedhe iyyuu dubbiini akkaataa qabaa yerootti dubbatamus qaba yeroo dhiifamus qaba abbootiin jiru jajjaboota nama qabna jenne ol keeyyannedha isa kanaafiyyuu umara yaddoo tokkollee hin qabu yoo jedhu dubbateetu jira jechuudha amma Abrahaam jechuudha kaleessa haalli nibtiidhaan Hermeellaa biraankii godhe jechuudha dhugaan siniin jedhe baqa kana caala sin fedhu beekadhu ati abdii narraa hin qabaatiini kan jedhu erga jabaa fi jabaa kaa'eef jechuudha isaanillee maal jechaa jiru dhimma Hermeellaa achi kaa'ee gara ruutaatti deebi'uu qaba faranjuun jechuudha yaada Hermeellaa fana hanga ta'aa buluu hanga oolaa buluu waa'ee ruutaa fa'ii walirraa fagaachaa dhufa waa'ee samaanaayyuu adda kutu waa'ee firdi beetiyyuu dhiisa jechuudha kanaafiyyuu egaa isa kanadha dhugaadha deemuu qaba durammoo deemuu isaatiin dura intala ishii kana jechuudha ishii sin qabadha sinuudha jettu kan ofirraa kutuu qaba jechuudha amma yoo argitaniittu ta'e viidiyoo guyyaa lamaan kana hojjetan isa gaafa guyyaa dhaloota isaatii fi kaleessaa irratti aammachuun kun dhudhungachuun kun viidiyoo sana lamaan irratti hin jiru jechuudha sababnoo waan haasaa waan dubbatantu jira jechuudha kanaafiyyuu wanti hundumtiyyuu gadi bu'aa jira Abrahaam gaabbeera edda ruutarraa gargar bahee namni hundumtiyyuu xireeffateera namni hundumtiyyuu itti gaddeera isa kanaafiyyuu immoo lafa isaa kaleessa iddoo isaa kaleessatti deebi'uudhaaf jechuudha kanaafiyyuu jechuudha waa'een Hermeellaa waa'een biraankii jettee yaaddi ishiin ta'eera taanaani kan akka ishii kufeeyyuu hin jiru dubbii kaleessaa jechuudha likki itti dhugaa jirtu taasa'e jechuudha እና እሳ kana isinin jechuun jaaladha yaada baay'ee bareedaadha namatti tola edda jalqabdanii dafaatee xumura innis illee dafnee xumuruu qabna rakkoo tokko illee hin qabnu har'ayyuu naa bilbilaa ture
Kanaafiyyuu nan argadha naannoon kana jiranatti fakkaate yoo naamome jechuudha dudduuba ta'aniitu waan hojjetu nama ajaa'ibu jechuudha. Yoo na kaameraa kana iyyuu kan waraabu Abrahaam ta'uyyuu malamee hin beekamu. Walii isaaniitiin wal waraabu waan isaan argeera dhugaan siin jedhe. Nasa kanadhaa gooftaan koo sinaa eebbisuu eebbifama.